Namni isin argitan kun maqaan isaanii Sheekh Usmaan Muhammad Durrii jedhamam. Yeroo ammaan tana Sheekh Usmaan Durrii yookiin leenca toohidaa jechuudhaan beekaman. Sheekh Usmaan Durriin baha Oromiyaa aanaa Kombolchaa iddoo Saamte jedhamutti bara 1967 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dhalatan. Sheekh Usmaan ijoollummaa isaanii irraa barnoota Islaamaa barachuu eegalan. Barnoota isaaniifis godina Harargee bahaa irraa eegalaniim hanga godina Harargee lixaatti deemanii turan. Harargee lixaatti Sheek Adam Caffeem Sheek Bakrii Dikichaa faarratti baratanii turan. Yeroo imala ilmii keessa turanitti rakkina adda addaa qunnamanii turan. Sheek Usmaan waggaa 15 caalaa Harargee lixaa eega turanii boodam gara godina Harargee bahaa deebi'uun Bukhaarii zamanaa Sheek Ahmad Watar irratti sunana jahan Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi fi kanneen kana fakkaatan akkasuma Muwatta Ibnu Maalikii fi kitaabota biraa barachuu eegalan garuu Sahih Bukhari yeroo lammaffaatiif baratan. Kana booda gammoojjii dirree dhawaa Waahilitti gama tokkoon barachaa gama kaaniin barsiisuu eegalan. Waahilitti darasoonni isaanii baay'annaan baha Oromiyaa aanaa dirree xayyaaraa keessa qubatan. Sheekni keenya barsiisaa darasaa qofa osoo hin ta'in daa'ii ajaa'ibaatiin bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaatti mootummaan wayyaanee ati abboo jihaada labsite jechuudhaan isaan yakkee mana hidhaa magaalaa Hararitti argamutti hidhee ture. Akkasuma bara 2009ttis ajaja keenya hin gootu jechuudhaan yeroo lammaffaatiif sheekni keenya hidhamee ture. Sheek Usmaan Durrii barsiisaa darasoota 5,000 oliitiin Sheek Usmaan Durrii kitaabota Islaamaa 3,000 ol dubbiseeti jiram. Umrii isaanii Rabbi nuuf haa dheereessum. Jazaa galata isaanii jannatul firdawsiin Rabbi haa galchuu jechuudhaan barruu isaa kan xumure obboleessa keenya Hamza Abdul Hakimiim.